yeroo jimaa nyaannee mirqaanaadhaan dubbannu sana inni salphaadha. Inni salphaadha akkasii bitu dubbiin. Kaayyoon keenya Oromoon abbaa barbaade karaa dimokiraatawaa ta'een filatee ofirratti muudee jennaan nuti hojii keenya fixan waan biraan barbaannu nuti. Kaniin waggaa 20 qabsaa'een qabaatiin ji'a 2 keessatti nan fidhan kana booddee maal naa godha? Ijoolleen qabaam anis. Kanaaf cinqiin keenya waa'ee filannoo miti. Filannoon abbaan barbaade moo'ee abbaan barbaade dhiisee ajandaan keenya isa miti. Ajandaan keenya sabni kun tokko ta'ee namni barbaade woo dhufes injifannoo arganne duubatti akka hin deebine eeggachuu qaba. Kanaaf immoo dhaabbilee institution ijaaruu qabnaadha. Institution ijaaruu qabnaadha. Yeroo yaa'ii ODP waa dubbannee turre falaasama haaraa akka biyyaatti biyya kanaaf hin badhaasnaa Afrikaaf hin badhaasnaa jennee turre. Falaasama haaraa Itoophiyaaf duwwaa osoo hin ta'in Afrikaaf hojjechuu danda'u qopheessinee fixaa jirra. Falaasamni kun maalirraa ka'a? Dhaabbileen siyaasaa biyya kana keessa jiran hunduu waggaa 40f communism, capitalism jechaa ba'an. Warri communism jedhamu keessattuu baay'een isaanii jira waan ta'eef. Communism jechuun paartii hojjetaa jechuudha. Tigraay keessatti yeroo TPLF paartii hojjetaa jedhee dhaabbatu faabrikaan tokko hin jiru. Hojjetaan 100 hin jiru. Biyya qonnaan bulaatti jarri paartii hojjetaa jedhu. Labour Party jedhu. Hin galleef maaliif matsaafa dhumaa dubbisanii malee yaadni sun falaasamni sun akkaataa kamiin akka ijaaramaa dhufe hin beekan. Lammaa wajjin kaleessa kolfaa turre barreeffama dargiin barreesse ilaallee finneetu yeroo Hayilasillaasee ilaalaa jirra. Dargiin 71 72 abiyyootawii dimokiraasii jedheetu matsaafa barreessaa ture. 71 ammas abiyyootawii dimokiraasii jenna. Waan haaraa jiru. Waan haaraa namni fidee dhufee yaadaan moo'ee riiformii cimaa gaggeessuu danda'u jiraannaan gammachuu guddaadha. Nuuf kaayyoon keenya tokkummaa Oromoo, tokkummaa jaarmiyaalee Oromooti. Oromoon paartiin lama oo baay'atee hin ga'an kana caalaa barbaachisaa miti. Maaliif ho'ettan yaada biraan qabnu Oromoon ol qixxaatee bilisummaa haa jiraatu hoo ta'e yaada kanaaf paartiin 10 maal nu godha? 2 wal gargaaree haa hojjetu. Kanaaf balballi keenya banaa waan ta'eef galfannee jira.